السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ودوتا كوجمتوتا كينا جلمتوتا كينا هذا كجني ديسنو نبي سينا نبي الله يونس عليه السلام أكذب فيد ربي أكذب فيد عبدين كوا ربي سنا قرقار أم حاجة كم نبي الله يونس عليه السلام أمنوني وي قرأ قبرتش أوتوت أمانة تول akkasuma odoo dhufan rabbiin isa qaxxaa'uuf illee ariifannee achuu ummatuma san keessa nabii Yunus jedhamu nabii godhee baasee itti erge. Achumaa Yunusin sun dhaqee nabiyullah Yunus kenna dhaqee yaa ummata kiyya aniniif nabii rabbii irraa ergameeru na kabajaa na caqmaa isin jedhu na rabbii tokkichatti illee amanaa kun rabbii mitii. Rabbi si uume dadda Rabbi ardiif samii uume dadda jedheetti himu qabe. Achuu isaanillee xaawwatoota keenya dhiisnee Rabbi tokkicha haa gabbarruu barbaaddaa jedhanii itti qoosuu qaban. Innis abdii kutuurdee guyya guyyaan itti himaa ture. Itti himee waggaa keessatti nama lama sadii qofatu amana ture. Nabiyullah Yunus illee kanarratti gaddanii nabiyyi martinuu yeroo namni uummanni dideef akka qata'an akka rabbiin adabbii irra buusu gaafatan kadhatan jechuudha. Innis rabbii ofii akka adabbii irra buusu kadhate. Rabbiin isaallee guyyaa sadan kanneen keessatti akka itti buusu itti hime. Innis guyyaatti aanu itti dhaqee yaa ummata kiyya rabbii adabbii guyyaa sadii keessa isinii buusuuf ta'a hangasiif dafa rabbi amanaa jedheen. Isaanis itti qoosuu qaban. Amma adabbii keettu kana meenuuf fidimaa kijibde jedhaniin. Innis aaree sanumarraa aaree eeyyama rabbii odoo gaafatiin biyya sanii bahee lixe. Achumaan deemee odoo deemutti halkane. Achuma guyyaa sadaffaan sun gahe. Roobni duumessi cimaan waliin makame. Achi namni watuun nahan. Namichi wayii nabii Yunusiin adabbii kan jedhaa san be'an mana dhufeera jedhanii Yunusiin soqaa jedhanii asii as fiiguu qaban. Achuma dhabnaan namichi wayii alaqaa godhatanii innis bineeldota fi waan mara biyya kanaa marayyuu fidaa meedaa kanarra walitti qabaa jedheen. Isaanis ajaja isaa fudhatanii waan qaban maraa fidanii rabbiin Allahu akbar jedha rabbiin adabbii akka irraa kaasu gaafatu qaban. Astaghfirullah dhiifama naa godha. Achumaan rabbi yaa Allah yaa rabbi kiyya si amanne adabbii kana irraa kaasu jedhu qaban. Rabbiin illee akkan irraa kaase adabbii san irraa hambise. Achumaan nabiyullah Yunus deemee bishaan wayii bira jalbaa arge. Achumaan jalbaa san dhaqee ummatoota wayiitti turan. Akka bishaan kan dabarsan gaafate. Isaanis inni fuularraa akka beessu fayyadamsa akka ta'e qabatanii odoo deemaa jiran bishaan socho'uu qabe. Achuma irratti martuu musliima ta'aniif namni rabbiin hin jaalanne wayii as keessa jira jedhanii soqaa jedhan. Achuma hiixaa qabnee namni cadhisee namni irra geessanii as keessaa baasnee ganna jedhaniin. Achumaan isheenii hiixaa buusan. Nabiyullah Yunus irra gahe. Ammallee garramamanii inni waan beessuuf fuularraa akkasin ta'e ammallee hin buusne jedhanii carraa kanallee buusan. Ammallee Yunus irra gahe. Ammallee amanuu didanii ammallee hiixaa buusan. Ammallee isumarra geennaan waan godhan waan qabneef itti gatuuf murteessan. Kun marti dandeettii mu'jizaa rabbii ture. Achumaan isa fuudhanii bishaan keessatti gatan.
akkuma gataniin qurxummiin fi afaan keessa kaatee odoo isa homaan godhin garaa keessa dabarse. Achumaan garaa keessa dabarsee achumaan itti kanaa ol qabe. Nabiyullah Yunusis akka Rabbiin isa dabaaru beeke. Achumaan Nabiyullah Yunus da'waa tokko qofa gochuu jalqaban. Innis لا حول ولا قوة لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين جداتنا أكست هل كان ويا سديه جهن إسان دكان سدي كيسة تران إنيس غراق قرطميتشا دكان بشان سنيفي دكان الكليتر أتمان akkasitti odoo godhan rabbiin illee dhiifama godhee fi qurxummichi akka tufu ajaje. Innis achi bahee tufe. Innis ka'eetiin deemuu jalqabe. Deemee uummata bira gaanii uummanni martiyyuu isa ammatanii akka rabbi amananillee itti himuu jalqaban. Innis gammadee achumatti rabbi amanuu jalqabanii isaanis achumaan lubbuu fi rabbiif kennan. Waan dhaggeeffataniif guddaa galatoomaa. Share, subscribe, like naa godhaa. Waan dhaggeeffataniif guddaa galatoomaa.